Sa'idooni ummata walitti naqee taa'uun hin jiru. Ummanni maal jedhe koomentii jalatti? Ati Sa'idoo ijoollee kiristaanaa malee fuudhuu hin dandeessu. Ijoolleen islaamaa hin jirtu. Adaraa Sa'idoo wallaahi musliima godhii fidi. Adaraa Sa'idoo viidiyoo gadi gadhiisi. Koomentii jala jiru bar. Ati namuma argite hundaa qabattee waliin galtaayi. Inshallah Roza mafuudha. Warra akka kiyya gubate warra akkas jedhu. Inshallah Roza mafuudha. Kunoo ammoon tala keenya fuudhee musliima godhee jira. Sinii galee inshallah Roza mafuudha. Adaraa Sa'idoo dura utuu hin dhufiin akka isaan musliima taate maatii ishee gaafadhu. Musliima miti. Maatii isheen gaafatu musliima miti. Argu mataa ishee. Oromoon gubattee har'a. Rimmaa bala'u. Oromoo rabtee bulle. Sa'idoo Oromoo xabidda qabsiise wallahi ijoollee irraafne kan. Ijoollee irraa deefi Sa'idoo viidiyoo gadhiise. Deemaa rafaa har'an gadhiisu. Wallahi barsiisni gadhiisan gadhiisu har'a maal ta'an deemaa rafaa. Dhalaa kaafiraa maal nutti fiddee? Agartanii koomentii. ليش أنتو كلام كذا بنات واحد أبا فدفولو مرقان قبويني سميان برغة نمد أفتي يس of course كومنتي هندا كيسا كومنتي كان النادي وصو سميان الدنيا كان رجع واتك بيتشا سنتبايقا واتك بيتشا وصو سميان الدنيا كان رجرتو سايدون دبارتي فودي ولين جراتا جتاني never ever أفان أروموتي never ever جيتشا جواري Sigale kanaaf incin qabina ijoolleen keenya boo'ichoota innani boo'ugaa hin boo'ina dhugaa rabbisinitti Sumayyaan borga nama gilxa ishee sargira kaawwattee gilxa sana beektanii falaxaa mukaa itti cabsiti intala mataa qabattee fuute kana Sumayyaan sigale koomentii intala kana bichaan naate borga nama Sumayyaa itti dhufti jette amma Sa'idoon keessan har'a qalabatti ootoo an Sa'idooti qalabati itti godhee maa viidiyoo gadhiise beelloo itti hidhee sargii godhee kunoo galfadhe soo jedhee gaarii ture amma Sa'idoon keenya isuma beeknu ganaa qalabati hidhee borommoo ganaa maatii bira naqa ja'a sana ja'a Sumayyaan maal fiddire falaxaa warra wanti agartee falaxaa warra baarzaabii ijoolleen baadiyyaatti guddattan jirtan yuutuubii kiyya jira baarzaabii yookaan birbirsarraa falaxame maal agarras yeroo ayyuu finceessiste Roza diku. Roza baik tadi. Wallahi Sa'idoo seegan. Ya Rabbi ummanni rafaa jira sabbaa kiyyaa dhaqee walba. Maal jette? Wallahi jette. Sumayyaan jette. Bakka ani jirtu bakka ani jiru uftee naqalti jette. Maaliifi waan jetteettu qabdi sinii galee kanaafuu ijoolleen keenya hin boo'ina Sumayyaan amma intala kana borga nama oftee jalaa xalaxaltee baasti borga nama dhuguma Sa'idoon kan Roza dhugumatti Sa'idoon kan Roza hin fuune ani dubartii biraa waliin jiraata dhugumattiyyuu jedhee garuu Sa'idoon viidiyoo isaa keessatti dubartii jaaladhu qaba jedhee jira kanaafuu ishee kana jaalatanatti fakkaata dhugaa Rabbii Sa'idoo Rabbii jedhii congratulation garuu mataa isheetti waa hidhii ijoolleen baay'een keessaafuu ijoolleen musliimaa mataa ishee jaartii Sa'idoo sadaffaa kanatti baay'ee gaddadhi jechuudha mabruuk Sa'idoo hedduu sii gammade gin alaa kiristaanaa malee maaliif hin jaalattu Sa'idoon alaa kiristaanaa ka jaalate kami Rozaan musliimaa akka carraatee ayyuu jaalate gin inshallah Roza mafuudha amma Sa'idoon intala kana fuudha intala kana amma maal godha beektani in fuudha garuu Sumayyaa bakkatti fuudhuun qabu ima dhaqxi Sumayyaan Sa'idoo yoo ogumatti dubartii fuudhee jiraachuu barbaada yoo jette Itoophiyaa keessaa bahe bakka jireenyatti qabdu kana Itoophiyaa keessaa baatee biyya biraatti fuudhuuf mirga guutuu qabda garuu Sumayyaa biraatti fuudhaan injiru jaalattee yeroo kee taayaatii keetti umurii keetti naasayin Sa'idoo maaliif ijoolleen baay'een keessaafuu mucayyoo irra Sa'idoon fide kanatti waa'ee amantaa ati ammas intala
kiristaanaa nutti fiddaa ish itti kunis na arte keessaafuu mucayyoo yuutuubii hojjettee agartanii jirtanii yuutuubii ishee haadha kooftuu yookaas immoo sabboontuu wallaggaalee ta'a beektanii baay'ee takka arte jiran viidiyoo ishee dhaggeeffadhee dhufe akkumatti mucayyoo kiristaanaa fuudhaa akkumatti intala islaamaa dhiisee kiristaana fuudhaa kan jettu baay'ee takka arte ijoolleen baay'een keessaniin aarii naamaalii fi kunoo ammoon ayyuu akka itti uffisee bareechee as baasee dhugumatti amantaan kamuu qullaa deemin jedhu garuu ta'us immoo dhugaa keessanii baay'ee aartanii jirtanii kuni jaalala amantaan ilaallatu jaalalli onneen amantaa hin filatu asitti dogoggora guddaa qabda isa idoo baay'een keessan geegitanii borgana amantala kana sumayyaan aqxeetta falaxaa akka itti cabsitu abdii guddaa qabna okay falaxaa haadha mana isheetti cabsite sana mucayyoo kanatti akka borgana macabu abdii guddaa qabna maaliifi Sa'idoon akka roozaa fuudhu barbaadna hundi keenya tunii galee kanaafuu Sa'idoo har'aaf qalabatiitti malee boru Sumayyaa waan gootu amma kaa Sumayyaa kiin jechuun keenya maaliif Sumayyaa naqxee jechuun intala kanallee garuu እንደውም አፋን መሸን ዱበቱ ይምቤግ ነው የሮ ጀልቀባብ አርጌ ዱጋ ዱበቹ ቃኑፍቶ ነጥ ፈቃድ ዱጋ ረቢ ባይ በሬዲ ማሻአላ ገሩ ሱመያኒ ሽንጀቱ ሱመያኒ ሽንጀቱ ዲፋማ ኩኒ ሙስሊማ ሚቲ ስሪቲ ኦሮሞ ሜማቲ ኢሼ ጋፈዳ ኮሜንቲ ሰይዶ ጀላ ባይቺን ከመኒ ጀነ ጆለን ኬኛ ሙስሊማ ሚቲ ማሳቂ ማቲ ጋፈታ ኩኑ ኑት ወርጉ ጅራዋን ተፊ ኦኬ ሰይዶ ማቲ ኢሼ ዴሚ ጋፍ ኦሶ ቀለበቲ ኢቲ ሂኒ ጎዲን ዲቫ መገሩ ሰይዶ አኒ ባዬ ተካአረ ክርስቲያን ፉዱ ከቲ ጀተ ኩንሲ ጆሌ ባዬ ኮሜንቲ ሰይዶ ጀለቲ ባዬ አረኒ ጅረኒ አኒሌ ዋ ኢራ አሬ ቀባ ሰይዶ ኢራ አኒ ሰይዶ ኢራ ሰይዶን ክርስቲያን ኢሴ ማ ዴሜ waan barbaadeen fuune dhugaa rabbi innis immoo engadda jira viidiyoo isaa keessatti aarii isaanii abbaa feete karaarra qabeen fuudhaa jedhe dhugumatti tarii karaarra qabe ta'uu danda'a adaamaa keessaa tuma mucayyoo hin deemtuu qabee itti godhe ta'uu danda'a hin beekamu yookaas immoo jaalatti namoonni immoo Sa'idoon ammaaf ammatti jaalalli akkamitti qabee hin kijiba malee jettanii dura himachaa ture sinigale dura himachaa ture amma koomenti fajalatti ijoollee baay'een atiin kijibda malee akkamitti jaalala daddafeetti qabee kajesni jira kan akkas jee viidiyoo hojjetes ni jira kana kun dogoggora keessani Sa'idoon yeroo duraa himate maal jedhee ani nama jaaladhu nin qaba gin roozaa kana argee immoo fuudhuuf itti goreela innoo ummanni oromoolee waan ishee jaalatuuf anis hin fuudha jedhee itti gore malee ani nama jaaladhu sirriitti qaba jedhee dursa himatee jira kanaafuu qeequu dandeessani dhugaa rabbi ani koo likki keessan sinitti maaliif beektanii bakka isin dogoggora sinitti garuu otuma Sa'idoon roozaa fuudhuuf otuma jaalannuyyuu jechoota fayyadame qaba waan ta'eef har'a garuu isa qeequu hin dandeenyu maaliif an nama jaaladhu qaba nama oksaatti gadi hin baafne jira jechaa ture Sa'idoon nama ani gadi hin baafne nama ani jaaladhu yeroo baay'ee akkasuma jaa kunoo ishee kanaa jechuudha nama inni oksaatti jaalate nama inni yeroo baay'ee qaba jedhee himachaa ture ishee kanaa jechuudha isinii galee garuu congarraan kiyya akka nuun fanaddaanitti amma ijoollee baay'een keessan sargii isaa eegurra caalaayyuu maaliif itti uffiseen finne jettanii har'a bakkuma isheen hojii hojjettu dhaqee qalabatii itti kaa'e malee fuudhe miti warri aartan jechuudha baay'ee keessantu aare noo hin fuuneen aariina har'a ittuma kaa'e itti kaa'e yeroo isiniin jiru qalabatii jechuu kiyya bar astaghfirullah qalabatii itti godhate jechuu kiyya isinii galee qalabatii deemee bakkuma hojii isheetti qalabatii isaa itti godhatee sargiin ganaadha maaliif ijoollee baay'ee waan isin aartaniif jechuu barbaadeen naan illee sammuun kee xinnoo na alba'uu barbaadera dhugaa ammalii haannaan fayyaa maqabdi jettanii dhugaa rabbii fayyaa wargi fayyaa abee guyyaa 3 bubbulee jira maaliif dhugaa rabbii ani bakka karroozaarraa kaate abbaa feeteyyuu ani Sumayyaan akka uffite falaxaatti cabsitu abdii guddaa qaba maanan taa'e dhugaa rabbii akka karroozaarraa hafe nama takka illee hin barbaannu gin Sa'idoof ergitaate ta'e okee rakkoo hin qabu garuu inshaallah akka isheen sun uffite ariitu abdii qabna